Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya, nagaa kan keessanii, nagaa keenya alhamdulillah. Hordoftoota my family, nageenyi rabbii isinirra haa jiraatu. Kan bultanii adhaa piraankii ajaa'ibaatiin isin inshaallah. Isa innis immoo maali yoo jettan isinittan himaa. Ammasumatti immoo subscribe godhaa. Yaada keessan koomentii jalatti kaanis ni jira hordoftoota keenya. Yaadamtan immoo wallahi kana gidduudhaan hangasii yaadillee nan isinitti immoo nan ariifadhe. Kanaan hordoftoota keenya, piraankichis immoo maali yoo jettanii, abdii nama bakkeedhaa dhufaa. Bishaan baaldiitti waraabbadheen itti naqa. Waan inni jedhu bishaan qorraadha ka bishaan bokkaa baay'ee qorraa walumaan ilaalla. Ooyi nanattu qorrichi nammuun oolu animmoo baay'ee qorraara. Kanaan inshaallah nu hordofaan waliin turaa isiniin jedha. Amma kaameraa gadi baasee dhoskee bakkeedha yeroo inni wal dhufu, bakkeedha yeroo inni wal dhufu itti naqa, kaameraa geesseen dhoskadha. Ammasumatti immoo share, like, subscribe nu godha. Nu waliin turtii gaariin isiniin jedha. Hordoftoota keenya, asiin dhufa. Yeroo inni dhufu bishaan kunooti. Walumaan egaa qoyaan allaala. Bishaan kan koo dhoskadheera. Anachaan dhaabadha. Yeroo inni asiin dhufu walumaan ilaallata hordoftoota keenya. Isin immoo subscribe, share hin dagatina. Yaada keessan illee koomentii jalatti kaa'uu hin dagatina. Yookaan waan inni jedhu rukutamuun kabalamuun isaa immoo bishaan nuti naquun isuma jiru. Ana baay'ee bishaan immoo qorraadha, wallaahi bishaan qorraa sodaataara. Dhaqeen dhokadha. Mataan kee nagaa miti. Mubaalitti kan nattaa. Amiraa. Surprise! Dhiisu. Wallaahi. Wayi mobaayilii, wayi mobaayilii. Ga'a, ga'a, nurraa dhaab. Wallaahi qalbii kana qalladini. Ga'a. Maal qalbii kana qoy? Dhiisi. Eessa dhufaarta? Dhiisi. Eessa dhufaar? Eessa dhufaarta? Dhiisi jedhaa rabbi. Eessa dhufaarta? Rabbi sirratti naqi. Rabbi sirratti. Iddoo dhufte natti Dhiisi, jira. dhiisi, dhiisi. Iddoo dhufte natti. Dhiisi. Dhiisi. Ganama sa'aatii kana deemama. Maal jechuudha? Natti. Iddoo dhufaarta natti. Bilbiltuun bishaan natti bara. Dhiisaa boonoo lafa isin balleessan isin balleessinaati dhiisaa. Eessa dhufaarta natti natti. Maal jechuudha qoy? Bishaan sadha. Abu rabbi sira. Dhiisi. Wallaa dhiisi. Dhiisi. Mama. Mama. Dhiisi. Walola wallaahi. Mama, mama. Anis fideen sitti gadhiisa. Mataan kee dalaguu qoy. Fili kaali bishaan naa fidi. Wallaahi yoo na anis mataa keetti gadi. Bishaan isaa bishaan qorra. Bishaan qorraa kana. Isaan deemu fidi fidi fidi. Isaa bora bishaan isaa nan sodaadhaa jismii koo na sodaataa. Wait. Ah. Wallaahi gaaduu kuu baatu. Bar mucaa keetti naqe, mucaa keetti naqe, mucaa kee, mucaa kee, mucaan kan qorrite qorrite mucaa irratti du'e. Dabka kan jira dabka. Sitta yaare barka asitti naqe ganamaan eessa dhaqxe? Asirratti nafa maali? Ee. Mangarii kun gadi ba'e miti. Waa isuma eessa dhaqxe dhuftee ittiin teektaa? Silaalee ani muka kan jedhaman. Dankaraa kunan arabamaa araba kaameraan jira. Fokkisi malee. Wallaahi. Ganama shaarii galtan kaalidoodhaa hojjetu. Akka inni qorru barru. Uy. Wallaahi. Jismi mu. Dessadhaan oofani kan garuu bishaanii fuudhu ishee surreen kee shaamuzichis bishaaniin dhugu. Maaliin dhugu kunoo kunoo kunoo. Dafeen fuudhu. Sirra dola. Wallaahi rabbiin haqqii hojii ati maruu miti naaf lakkaafu. Uy. Wallaahi. Maal jetta hordoftoota keenyaan bishaan Maali? adda na jedheeraa jettaanii hordoftoota keenya Bayi. bishaan kunoo shaaworii galchee ganamaan Khaalidiif abbaa Khaalidii Ati homaa dhulfa jala dhaabatta qoy. Maal beekaa rifate. Akkasitti subscribing keenya antina prankiin keenya addaa kana fakkaata. Prankii ajaa'ibaa si godhe prankii prankii caalu bartu. Maali firaankii tuna hin jiru sama kana. Kottu kottu waa hitti maa. Asii waa hitti maa. Kottu deema kottu dhabaa hitti maa. No. Kottu. Bishaan kana bu'ee. Sitti na qumisi kottiif. Eessaan hin fayyadu fedha badhe. Gadi bu'i kottu. Maal lafa balleessa na balleessa lafa bu'i. Laafuma dhaabata. Keessa hin jiru alhamdulillah. Wallaahi silaa itti bulee sitti gadi dhiisa. Mucaa kee jettee. Amma ati ana bilbila wajjin bishaan natti naqxee bara. Amma bilbilli kun kuma meeqa akka saaraan kana iyyuu. Maal fa'aa bilbila akkati baattee deemu? Maal bilbila akkati baattee deemu? Baattee deemta tana isaa maali? Dafeen galulleedha. Dafeen galu. Taatu wallaahi ati qalbii kanaan qalladhu. Lammaa waan akkanaan hojjetu. Baba, satalo koyuka. Maal? Uka, yo. Kenni. Hordoftoota keenya kunoo Abdulaziizis Khaalidiin akkanan godheedha. Akkanan godheeni maasinitti maka das jedheeraaniin isiniin jedha. Wanti dasee tokko hin jiru. Das isin jenne Hin jenne wallaahi hin taatan. hin qorre Hin qorre. wii Wallaahi na qorre. Bishaan qorraa bishaan bakkee bule yaa jamaa. Maa rabbi sodaatan. Bishaan bokkaa baay'ee qorra dhugaa dhugaa dubbachuudha. Qaamni irraa itti fakkaama. Yaada kee keedadhu. Funyoo kanatti nurra raasaa. Wii auzu billaa jedhebbo. Astagfirullah. Maa maaf natti natti tura. Wulatti mucaa baba. Dhiis. Qorri isaa ammas laatti facaafna. Qoy an fakkii burdaa duubaan ishee. Sila Khaalidoo akkasiin itti gammadu bishaan jaallatti gurbaan koo wallaahi. Ani immoo hin jaallatu. Dhugaa dubbachuudha bishaan jaallatu. Baba mandatatu maal Akkasitti lafallee dhokkeessinee silaa lafti dhokkeedha. Kanaaf cawwii nu bira jirti. Yaada kan keessa dhukaa. Qorriteettaa baay'ee akka shaaworii galaa. Nu galchaa akka nu galchaa jedhu kottu. Uffata qulqulluu nutti ba'a. Kanaan hordoftoota keenya subscribe share hin dagatina. Yaada keessan illee komentii jalatti nu kaa'uu hin dagatina. Isin jedha isin jaalladha baay'ee. Nu walitti immoo rabbiin isin haa jaallatu. Bye.